Maali isin namni jiru kun isanii kun namni haaree jiru. Oo ayyee ni jedhe hoggaa namni tokko as dura ol seene hoggaa isiin gabbaate immoo ati ol seene haala namni isin ol dhaquu jiru dhageessanii. Ayyuwa walii galee. Dura ammoo ati ol seene hoggaa inni ol seene isiin jedhe. Adatu seera. Isiin baana. Ajaa'iba! Hay! Fuulli keenya haree miti. Hay! Oluma seenti ajaa'iba barana. Love storyn keenya bakka kabajaan qabu jechuun callisaniituma ol seenan. Hay! Yoo zabanyaan hin jiraanne callistaniituma ol seentanii seera qabaa bar biiroon bar seera qabdii bar akkanuma callistee ol seentee taa'uun hin ta'u bar. Ajaa'iba! Garuu fuulli keenya haree miti. Laal maktabni keenya osoo gartee abbaan maktabaa hin jirre ol seenuun hin danda'amu. An ammaan tana waan dubartii taateefin si dhiise malee yeroon asis si arge sila dhugaa kitarsirraan hin qabu sila arraan tana balaa feetee bakka tana bu'a. Garuu waan dubartii taateef si kabajuun numa taate dubartii numa kabajanii. Love storyn keenya amma garuu seera qaba. Arraboota callistee love story keenya hanga gartee dargaggeessa ati barbaaddu siif nuttu callistee love story jettee callistee ol hin seenin bulii booddee biiroo tana booda yeroo dhufte ol hin seenin ol seennaan immoo arra dubartii jettee si dhiise arra booda dubartii jettee si dhiisuun hin jiru jechuudha. Kanaafuu amma dhageetti waan ajamte natti maddu garuu fuulli keenya haree miti muduroolee dhuftee jiru sana fakkaata waan siin jee hin beeku inni irraanfadhee osoo baallamni keetii siin gee dhuftee na fakkaata. Mee amma dafiiti natti maddu waan arra si fide dafi. Siin eegaa jira afaaniin dubbadhu. Ahaa yaadadheetiin jira si yaadadheetiin jira. Ati ta'a amma dura dhuftee akkana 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 jettee guyyaa san kutte sani laal na dhageessaa obboleettii tiyya na dhageessaa. An bakka tana wanni ni taa'u. Haasawaan ani hin beekne akkana fiddee asii mataan na dhukkubuufi miti obboleettii tiyya. Wanni ni bakka tana taa'u namootni afaan isaanii beeku wajjin haasa'ee akkasitti fedhii isaanii gartee dubara shamarran isaan barbaadan dhiyeessuudha. Kanaafuu na dhageessaa obboleettii tiyya. Har'a booda yeroo maktaba kana biiroo tiyya kanatti deebitu. Nama haasawa akkana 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 ati jettu kana naa turjumaanu naafiti kottu har'a booda yeroo biiroo kophaa teessus itti ol hin seenini nama haasawa akkanaa turjumaanuu beeku gartee akkana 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 kanallee turjumaanuu beeku fiddu malee hin dhufini. Maali jaabu? Maali? Abbaan taraa ol seenaa namni isin ol naqullee hin jiru. Maali jaabu? Mashaqaa. Daara. Ol hin seentanii? Dafeetti ol seenii micootanii reefu seenii jennu. Yaa Rabbi ammallee. Ani kan ijju qoy baranaa dargaggeessaatu fuula dhabe moo dubartiitu heeruma dhabe qoy. Mee tanuma qofa danaa baasaa mee danaa baasii wali meeqati? Ajaa'iba! Hoggaa dubartiin takka gabbaate dhiira 10tu ol yaa love story jee. Hoggaa yaa Rabbi si magan. Ati immoo micooniin ol seeni jeeni maaltu ol si seensise? Ana dura dhufe. Si micoo dura dhufe. Duuba yoo si dura dhufte micoon dubaraa fi dargaggeessi mirga wal qixaan qabu. Kanaafuu dubara silaa kan si dura ol seenuu qabdu. Maa dura seenta yoo carraan kana dhiiftee hoo maal qaba? Mee tana isiniin galu isin himaa oolanillee ta'a. Amma dafiiti naa himi haajaati dafii naa himi ati warra amma dura dhufe keessa ni jirtaati? Ee. Eenyu waan kee? Zaakir. Zaakir. Waziira Jamaal. Abdusalaam Gabbeelaa. Ibsaa Jaarsoo. Safaree Sarsaa. Zaakir Abdooti. Zaakir Abdoo. Laa Zaakir na dhageessaa. Ati guyyaa sana akka jettetti ta dhaabbanni isiin hanqixaa ta gabii isiin harkattu. naa wal qixaa, tagartee wanni isiin nyaattu naa wal qixaa, ta wanni isiin dhugdu naa wal qixaa, ta uffanni isiin uffattu naa wal qixaa, tagartee deemsi isiin deemtu naa wal qixaa, ta akkasii jettee jechuudha guyyaa sana. Saahiba kiyya. Ta akkasii sana. Si galee nuti sirra likkinee as baasuudhaan yeroo nu fudhatti hin jirtullee jechuun ni danda'amti. Dhageessaa ta akkasii san gabaabdumatti deemee rabbitti kadhadhu. Deem rabbitti kadhadhu ta akkasii. Rabbi si haa kennu ta akkasii. Amiin. Amiin jedha. Deemi. Abbaan karaa ol seeni. Micattii ol naqaa. Namni isin ol naqu yoo hin jiraanne wal miitan isiniiti. Abbaan micii ol naqaa. Micattii ol seenati. Akkaan dura si harkattiin si beeke. Akkaan dura si harkatti. Harka yeroon duraa ol seenu godhate. Baga nagaan dhufte. Ogummaan hulaa ol seenuun si harke duuba. Duuba maaliin jedhu beektaa? Akka ati guyyaa tokko na bira dhuftee biiroo teenya ta'olii dhuftee si galee waan ati jetti illee hin beeku jechuudha. Isa jaalanaa qabuun barbaadaa nuun jettee si arkineen jira an siin jennaan hajarjaraan naa arkitan kun naan ta'u jettee si galee akkasitti akkasillaan akkana jechaa kutte jechuudha. Akkasitti namillee gabbaa isaatiin kutte jechuudha. Arra hoo yaada jijjiirtee dhufte. Yaadan jijjiirre ammarree. Duuba meeqa akkam maaliif dhufte duuba gama maktaba keenyaa gama biiroo teenyaa maaliif dhufte garuu baran si himeetiin jira guyyaa sanuu ni jiraa siin jee ha ammaa oduu fuudhaa teessu maaliif guyyuma san ishii jettee fudhatin dargaggi ha makiinaa qabu siin jenne saniifu kana hunda argattee ati wanni dubbii si boosisiisu maali mee maali nu himi. Yaada jijjiirree ta'u odoon ta'in ana dhufe. An akkas naan jettan san odoon ta'in gosa nani barbaade akkanaaf fiddaniif maallaqa kaffaleetan jira kanaafan dhufe. Akkasi duuba akka ati gartee silaa barbaaddu sana si galee yoo si lallaala dhugaa akkin jee akka ati barbaaddu sana akkam barbaaddameeti. Sitti nimine yaaduu san hin barreessine. Eebaraan illee ni jiraa siin jeetiin ati diddee kutte akkam barbaadda? Akkanatti akkam barbaadda? Akka areeda akka xiyyaa kana muratu barbaadda? Rifeensa firiisa akka xiyyaa kana godhuu ni barbaadda? Agartee haasawa jaalalaa yeroo haasawu haasawa babbareechee mimmi'eessee haasawuu beeku akka xiyyaa kana jechuun ni barbaadda? Duuba anuma jechuudha. Laal akkasiin jedhu dhiira nani akka barbaadu naaf fiduu baannaan waan amma laaka kaffaleef waan an biiroo keessan gana godhu laata. Godhi gaa waan feete. Hoy. Maaliin jeessu hoy. Tanuu akkamitu? Ani guuraa biiroo tanaan isii kaa'u kee dantaa isii cirraa isii eega fayyadamuu jetti. Tanuu akkamiin jee kan ittisaniiru. Maali bareedduun isii malee hin jirtu seete? Tanuu akkamiin jee. Abbaa karaa seeni. Situ dhufe. Situ dhufe. Akkami mee isin naguma? Nagaa keenya maali bilbila guyyaa sana nin bilbilaaf kaa'edhaan jettaniitiin kaa'ee biraa kute haalli hojii keessanii akkanuma. Bar maal seete? Akkasii miti bar. Barbaaduma jirraa bar. Ati isa gosa akkamii jettee mee irra deebi'i? Ni irraanfattee jechuudha. Mee irra deebi'i? Ani ka jedhe laal ka dabbaan hagana ga'u siin jedhe. Hayyee. Laal kan dhiitanii warwaanne dhiitanii garagalee ka rifeensi gurra hin geenye jedhe himee ture. Hayyee. Hanga har'aan tanaa. Quban qabduyyuu jechuudha malaqa kee nyaatee tuman midhaadhisa. Bara akkasii miti hanga ammaa barbaaduma jirraa bara inuma hatta mucaan gartee isin ol naqe san sanuu bar sanuma si barbaadu kotee bar guyyaa san isin ol naqe nyaata taane isin san barbaadu kotee bar barbaaduma jirraa bar hin teenye maaliif jennaan gosa ati jettee bar hangana go hangana go hangan hangan hangan. Akkin jedhe hojiin keessan kun kana ajaa'ibsiise. Barbaadee jirraa kan jettan biyya keessa iyyuu dhabamtee biyya biraas irraa fiduu deemtan jechuudha. Bara akkas osoo hin ta'in barana dubartiitu heeruma dhabe moo dargaggeessaatu fuudha dhabe kanuma adda nuu ba'ee bara odoo kana guutuu adda baafnu halkan guutuu qaadiraa bulla. Anaaf jecha hirriba dhabdee bulta jechuudha. Maal seete barana dubartiitu heeruma dhabe moo dargaggeessaatu fuudha dhabe hubattuu ati yoo maallaqa keessii deebifne bakka biraatti akka hedduu san barbaaddee ni harkatta. Ani laali amma itti dunnee jira waan kana eega hojiitti seenneen booda maallaqa keessa kanaa deemuu hin barbaadu. Duuba maal barbaadda? Ani ka barbaadu jechuudha. Ishii akka itti ajajadhetti ishii qofaan barbaada. San ta'uu baannaan amma walirraa fuudha. Duuba akkamii walirraa fuudha? Akka itti sirraa fuudhu anatu beeka. Akkamitti? Anatu beeka. Yaa qotaa yaa yaa akkasii miti barbaannee finna kan ta'e yaa barbaannee yaa kan ta'e barbaannee finna yaa ta'e irra deebiin barbaannee bakka siin jirtu si finna yaa ta'e yoo fiduu baatte osoo hin taane irra deebiin na fannista. Akka areeda kan biyyaa kan muratu barbaadda. Duuba akkamii walirraa fuudha? Akka itti sirraa fuudhu anatu beeka. Wanni wani tolaa taate malee aboo. Ayyaan godina. Akkuma inni kophee baafatu bartanii. Sadii lama takka sadii lama takka. Barcuma jala deemu.